Akkatti harka ol kaase akkatti. Wii lubbuyyee dhiisi garaa na balleessite wallaahi. Adaba kee himadhu haasaa dhiisi. Akkana. Ati naaf taphadhu haa maan hin taphanne walleetti bantee. Wallaahi silkiin na bira hin jirtu. Shamsuun hin jiru. Gabbayee siin jedha waa fuudhuu bahe. Ibsa ala bahiti. Jaartii koo bareedduu koo qimamii koo kororimaa tiyya hedduus jaadha jeetii magaalaa keessa dhaabbadhu iyyi. Samiinis dachiinis akka dhageettutti. Wallaahi qorra ala kana jiru maagida. Iddilibsii an keessa jiru sila argite. Bindilibsii uffadhu gabbee ibsaa kee homaa rakkoon hin jiru daqiiqaa takkaaf. Darajaa sadi ganaa deemee gad bu'ee alaa iyya moo wallaahi iyyu waan biraa himadhu. Haa ibsa aan siif jecha waan hin taane hin qabu naan jechaan turre isa gisee na waliin na jala jirtu fa'a. Annaa waa qorra keessa si deema siin jedhee. Ay siif jecha waan hin taane hin qabu jechuun bar qorri xiqqaadhaan mire. Ay na shawwaddee jechuun. Ati qixaata biraa dhabdee makuush. Ay muruu hin nakkaa'u jecha ati jette sammuu koo na tuqe. Maal jedhe? Qorra keessa deema jee nan jette bar. Addee wallaahi billaahi digirii meeqa jira beektaa? Maayinasii jira. Maayinasii 3 jira. Namni yoon barbaade ati naaf gadi hin baatu jechuudha. Ara bahuun bahaa. Bahuun bahaa gan sa'aalleen deemeera. Bakka kan dubartoonni bari hayyee itti ammoo osoo ol kaate isin aanuu si gadi hin baasu ni beektaa? Amma nuti dubartoonni bakka hayyee garuu hedduu qabbanaa'aati yoo barbaadde itti osoo ol kaate ay dhiisi bakkaan siin jaanu. Ishee amma ka biraa himadha. Anuu bar isin gadi hin baasu bakka gaa'is. Silaa garuu nama baata? Moo hin baatu? Aran baha rakkoon hin jiru. Kanumaa bar bakka silaan sunuma malee nuti akkas hin jabaannu bar nuti dubartoonni wallaahi. Adabbii lammaffaa maal adabasa? Bar adabbiin hundaa'u si adabuuf garaan si jabaachuu dadhabee bar. Ati silaa maal na adabda? An sin injifanne qaamatti si injifadhe sitti hima. Silaa silaa. Silaa jedhee wanti jammaru jiru. Kunoo shamshuun dhufee Shamsuu amma dhufe ree haa. Itti hime isaa baadhatu. Kun bara adabbii hojii baay'ee. Har'a. Shamsuu na baadhatta. Na baadhatta. Na baadhatta? Maal? Shamsuun si baadhatee mana keessaa deemu. Innaa lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ana maqaan baratanaan bidiribsii baachuu hin danda'a. Baay'ee isin lameen dhaggeeffadha. Nu sir baay'ee isin lameen wal jalaa qabaati. Qabi, qabi. Kan kam jedhu sirbina. Sirbiraa. Abiyyoo, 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 abbaa lukaa yeroo deebiraa. Abbaa biyyaa, abbaa biyyaa, abbaa biyyaa, yoona siyaa mutumaa fuulli kiyyaa. Bahaadiyaa gabaa kibbarra maalee dirree sheekuseen jirra. Kabira. Biyyoo maraa itti yaanee maalitti muu dadachaanee. Ngapi? Ndagana. Eega. Kabi gariitti. Kabigiri eegalee itti baaruun harkaa gootee. Nan dhaam ture maal hin beeka sirbaa nan dhaam waamee akkanuma onnee. Eessa deemtan? Yaada wayiisan yaadachaa ture beekee. Maal yaadaa jirtan? Shaayii diimtuu dhuguu jirta. Mul'atu. Waan hin mul'annetti hin eeggattu. Mul'annaan si gaafadhee bara. Shaayii dhagaamaa rakkoo qaba. Waan hin mul'anne. Rakkoo qabu garuu osoo waan hin mul'annetti naqxee hin bareeda jechumaafi. Isa as naqaduuna bareeda normal. Kunuu normal shaayii dhugaa. Isiin akka hin barbaanne waan isiin barbaaddu godhi bakka dhumate. Akkana nama amma kana jechuun amma akkatti bakka alama akkafii taatee jirta. Amma haree buusuun manuma nama mana barumsa irraa dhufe. Jenne egaa waan jettan mara. Sukkarri wayitti guddate. Arraba Haadha bareeda. Arraba hanqee akkasii lubbiyeessuuta jiru osoo na laaltu arraba hin dhabini. Abshir. Suuta suuta dhufe. Isin hin dhaabanne? Shaayii moo? An shaayii isaa jaaladhu. Guys, wal gargaarame. Baadhihaan kabaa. 17 wal gargaara family. Wayii biraanidha. Miiliyoona 2 kiyya kan inni kabaju wallaalee yaa ibsa. Sitti hime. Sitti hime garuu uummata irratti illee siima. Miiliyoona 2 kana akkan itti kabaju bitaan laalee mirgaan laalee bakka amma yaadaa jiru jechuudha. Akka TikTokii celebrate godhee hin beeku ni beektaa? Kabajee hin beeku. Miiliyoona akkas lama seenee 100,000 400,000 seenee namni waan namni kabajuu kana guyyuma takkaa sababa TikTokii keekii takka muree hin beeku. Innaa maal yaaddireem? Ani ammas biyyatti osoo biyya deemee kabajne jechuudha. Biyya gallee TikTokii kabajuuf moo? Waa'ee biyya daawwachuudhaaf malee osoo gisee biyyatti galle achumaan kabajna jechuumaaf malee TikTokii kabajuuf biyya maal godhan haadha abbaa kiyya ilaaluu deema malee. Maalti isin kofolchise uummanni isin kofala gisee waan takka dubbadheen. Dubbiin kiyya kun dubbiin kiyya akkam isa guys nama kofalchiisti. Barraa itti yaane hoo baaletti muuda dachaane hoo. Ibsa deebisi. Maal si deebisa obboleessa koo? Warra ibsaa bira dhaqee ani barri biyyan jiru bar guys amma Ijipti jira. Ijiptitti argama amma sa'a kanatti.